Ibsa dhagee. Naziir taa'e bakka warra walli isaa ta'e walirra yaana taa'e booda rabshaa. Yoo gammaddee jiraachuu barbaadde polotikaa ofirraa dhiisi. Dhaggeeffadhu wallollee booda rabshaadhaan tolluuti dhiisi dhiisi bakka ni ga'a. Maaliif wal lolla? Maaliif wal lolla? Yoo nagaan jiraachuu barbaadde polotikaa ofirraa dhiisi. Anaaf siin jeete akka kiyya kana malaaxoyitaa. Waan kana dhagee egaa guyyaa tokkotti nati. Yoo nagaa rifeensi kun hundi sirraa dhumaa yoo nagaan gammaddee jiraachuu barbaadde polotikaa ofirraa dhiisi. Maaltu Awwaay maraata. Ni haasawaa ni haasawitaa. Eenyu waliin roddaa? Ibsaa haasawaa nagarreef hin jeen ni haasawaa. Polotikaan haasawaa polotikaan dhaggeeffadhan miskiinuma fa'aa xixiqqoo kana ilaaleetuma irraa dubbadhaan malee polotikaan obboleessa kiyyan aangoorra na kaa'aniyan maal waan ta'eef nama tokko aangoorra kaa'u asii iyyan maraata na seenan nama gabaabaa isin gowwan kaa'u polotikaan mala akkasiti. Atimma poostaa keenaa ergi kopheen si ergaa kophee tiyya tana amma deemuuf hin deema Ameerika irraa kophee hedduu asitti haftee jira. Eessa jirta? Miskiina hedduu kophee kaatu waan kaatu hin dhabne waarda dachaasis itti fidi. Ijoollee dachaasis mara itti fidi. Wallahi kophee kana hunda kaatuuf hin deemu ani. Siifin ergaa Awurooppaa irraa natti ergi. Naan ergin miskiina hedduu jira inoo waarda dachaas ijoollee biyyaa ni jiranii warra loozii gurguru san. No, waa'ee laal. Yaa itti Wanni ta'e ta Awurooppaa natti ergi ibsa maali gaa adiraashaa kee. Qaalichana gurra dhiisii miskiina Itoophiyaa keessa rume kumaatamaa irratti kan No. No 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 ijoolleen asii warri asii garii warra Awurooppaa sanirra jira warra kaampii si warra kaampii taa'u. Si siifin erga. Amma qaalichi kun waan bira tokko ta'e waarda wal lolla jedhan duraan itti Waan biraa maal maaliif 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 waa siiniin wal lola maaliif naan jetta maaliif siin wal lola maaliif siin wal lola. Abro qomu matana alaaqa kana makkatti gurranyaa Oromoo ana Oromoon yoo daabuu nutti ta'e bara. Akootu kophee as garagalchi kootu si laalla. Kootu. No. Kuno siifin ergaa. Adireesa kiyya waarda fin ergaa. Adireesa kiyya waarda fin ergaa. Erge. Siin ergu waarda fin ergaa waardatti kan kophee. Kophee tana maraa kophee abbaa shaniin barbaada. Bas khalaas. Ayyee borona ni kanita. Yaa. Bakka ibsa Marko irraan fuudha. Borona ni kanita. Irraa fuudhi. Adaamaan. Adiraashaa isaa irraa fuudhiiti. Awurooppaattiin si erga kunoo Adaamarraa hin Awurooppaa. Gurra dhiisiiti. Bakka anan barbaadaa rakkoon qabu humaa rakkoon qabu yaa miskiina na gargaarta waardatti naa kanni kophee. Koofiyyaan kaattuu miti. Ati koofiyyaan kaattuu miti. Koofiyyaas nan kaadha. Nan kaadha koofiyyaa. Ta Arsenaalii siifin ergaa, tanaa siifin ergaa, tanaa siifin ergaa, tanaa siifin ergaa, hundaa'u siifin ergaa. Waan Hunda naan ergin koofiyyaa abba sadii fi kophee abba sadii. Abba ja'a waarda dhaggeeffadhu tiraanspoortii naa irraa. Yaa. Naziir laal. Irraa fuudhi, irraa fuudhi, irraa fuudhi, adiraashaa irraa fuudhi Awurooppaatti ergaa. Ibsa ati adiraashaa fi waa hunda seenaa ergaa. Abshir abshir waan takka hunda san booda na kofee fuutee wanni ati booda mana poostaa godha wanni goote akka wanni gootu naa godha dhaggeeffadhu ammas viidiyoo dalageeti waraabee galakkisa Naziir dhaggeeffadhu kijibni tokko hin jiru laa dhaggeeffadhu akkatti akkatti ergite kophee tana akkatti akkatti sirraa fuute waardan san booda bakka. Wanni kunu mana wanni dhaan asii erga ka biyya keetii asii. Naan ergin waan naa kan barbaree fi shiroo wajji waan hedduu wajji naa erguu akkasii naa ergu kun. No, barbaree fi shiroo si ergu kophee kophaan si erga. Ati kophumatti kan ishiin barbaree fi shiroo fi uffata aadaa tokko jira kana naa ergu si wajjana. Naa waardan itti naa itti itti kan. Okay. Wallahi wallahi ittiin kan jiru. Wallahi ittiin kan jiru. Adiraashaa. No, anaa si erga malee maal jechuudha sa? Naan ergin naan ergin naan ergin angurran beeku bas khalaas an miskiina ati naaf ergitaa rakkoon qabu wallahi wallahi akka naa ergituun barbaada waardatti naa kan. Siifin kenna bakka. Haa wallahi ittiin sii kanna jee. Abba meeqa tana. Naziir boruna kannu baattee wal dhabna laal amma nan beeka silkii deebii kan asirraa gisee muree sittiin dawwalaa. Okay taatee jirti. Poostaa. Poostaa minaamination dhisi wallahi ittiin sii kannaa haga itti kannitu sun naa himi obboleessa kiyya. Maal jechuu? Maal jechuu? Maal jechuutti dhiisi Naziir dhaggeeffadhu. Ati wanni kiyya poostaa keenyatti ergiin sin jechu jira bara lakkoofsa. Waan biraa natti erguu dandeessa waan ta'eef sin galchu poostaa maal bara wayi. Kophee naa kannitee poostaa maarreettee hojii akkam baaftu hin barbaadu. Ufiifin ergaa maal maal jechuudha. Naziir amma na aarsee jira muudii nurra qabata muudii nurra qabata Naziir ittiin kana ittee. Wardisaa no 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 muudii miku muudii waan dhugaan dhugaan dubbachuu ni beekta na kijiban dubbatu. Bakka ana ergaaf wayiin erguu deemaaf ibsaadha achumaanii nan ergaaf. Okay, ayyee taate. Ayaa. Habba mee kana argita? Habba sadi naan jettee mini? Yaa sadi. Okay. Koofiyya sabbaa sadii. Koofiyya sabbaa sadii. Kakattee ammas kakattee jirta na kan kijibne laa. Okay, kakadhu ayyee. Poostaa kee ergiin siin jee ka biyya Awurooppaadha ibsa. Anas ergaan siin jee. Ati maali ana maali fi wardaa gidduu deemu dirqama wardichi kenneetiin si erguu qaba anas si erga poostaa kee. Maa na ergita ati sirraa qallaalottee waati wanni na ergitu maali wardatti kan bakka. Rabshaan ati gootu maal jechuu qallaalottee maal jechuu? Wanni wajjin ergaa waa mara sirraa. Poostaa kee. Poostaa kee ergi anaatu Awurooppaa si erga. Mana kee manni deema. Okay dhaggeeffadhu Naziir. Ana amma ijoollee biyyaa ni jirti ammaan tana irratti dawwalee mana kee bakka jirtu qofa natti baajaajiin dhufanii fudhatan amma. Waldaa fudhata jeen shakkee. Maaliif ijoolleen fudhatti wardaa fudhate jettee sodaatte? No no wardaa baajaajii qabdaa miti. Dawwali baajaaj ammaan tana naa kafala wallaahi. Ani sumuun baanaa bari sumuun Naziiruun baanaa Naziir mataan isaa warda Baajaa baajaajiin hin deemu nama baajaajiin deemu. Baajaajiin deemu siin hin jenne baajaaj amma dhaggeeffadhu waan kana amma Naziir booda agara galeeti mirqaaneetiin jajee deemu. Baajaaj irratti dawwalleeti baajaaj wardaa baajaaj irratti naa kafala amma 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 akkaawuntii irratti. Maali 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 kun beektaa waan kana. Aboo qulfii makiinaa lafa kaayee obboleessa keetu waan dubbii. Baajaaji nama baajaaji dhagaye nama baajaaji hin deemu. Asii baajaaji hin deemu qaalichi kun hin jiru bakka aboo. Baajaaji. Nama baajaaji wanni. Kophee sirraa fuutiin siin jee qaalichan. Deemboo nama baajaajiidha wanni erguu miti. Laa ilaaha illallah. Haa deemi mana waardaa keessaa kophee basadi. Nutis makiinaa agarsiisnu kaane. Gartaa waan kana. Ibsaa ka'ee garsiisuu yaanis. Garsiisuu ka'ee waan garsiisuu. Ka'ee garsiis rabbii sun sodaadhuti. Garsiisuu. Ee wallaahi wallaahi ka'ee garsiis. Wallaahi ji. Wallaahi wallaahi ka'ee garsiis. Gartaa. Garsiis garsiis. Wayi Naziir kun na aarsee jira. Qulfii bantee Naziir gartaa soo. Maarshirra keessee. Makiina maarshirra keessee qulfii kaaftee. Wayi Naziir. Wayi sii Ameerikaa irraa dhiisee miti wardaa takkaa hin biyya Suudi Arabiyaa irraa galtee makiina oofti. Yaa bookiyya nama raachitanii nama raachitanii. Naziir nu maraachee jira nu aarsee jira Naziir. Naziir Muniira see keessa. Naziir. Suudii kana waa du'aniitiin jedhan alhamdulillahi buna. Baajaajiidhaan waa hin ergu ani. Naziiroo. Sittiin himaati. Laali laali laali. Laali. Alafaata keetis makiinaa agarsiisi makiinaa. Wardaa tiktokiin si darba marii makiinaa. Wayi meebi akkami qayyaran? Nu laali Naziir. Makiinaan hundaati ibsaa makiinaa. Makiinaan tun makiinaa ibsaati. Kunoo laal. Aboo wardaa makiinaati mara Useen man garsiisin nama Naziir ni bo'aati. Wardaa. Isa maal? Tiyya garsiisuu ibsaa tiyya garsiisuu. Yaa bakka tiktookii warningiidhaan si darbaa. Ogo deemtu darba na fudhata. Naziirtu nu aarseera. Naziirtu nu aarseera. Naziirtu tu makiinaa. Haatee makiinaa kana gibbii gabbaaftee yoo kophee tana dheekee lafa. Naziir hin dhagamu sagaleen kee. Naziir wallaahi billaahi Naziir eessa jirta amman dhufee sirraa fuudha. Okay eessa jirta amman kophee sirraa fuudha eessa jirta? Bakka bakka warda tana kan. Eessattiin si dhufa? Eessattiin si dhufa Naziir? Mana poostaa no poostaa isaan haa ergu laal. Baajaaji ni miti. You know what I'm talking about? Ibsa. Aboo warda baajaaji ni miti. Ulee bani jeeti. Ulee bani jeeti. Raamaa koo gibbiin irraa bani. Bakka ulee bani jeeti. Bakka nan taasisanii. Ulee bani Walii jeeti. beellamaara ni sila. Ee moo kopheedhaan si gargaara naan jee Naziir. Kopheetu irraa baasa. Kopheedhaan si gargaara naan jee. Kopheedhaan si gargaara naan jee. Raamaa. Warda kaasni amma makiinaa kana godaan dhottanii amma rabshaa biraan irra dhaabatan yaaboo Naziir atillee qotu ittiin jirtu gabbaa makiinaa keessa. Mirqaanne mirqaanne. Wallaahi atis mirqaanne Naziiris mirqaanne godaan dhottanii amma mataan ho'isu atan booda. Mana walii dhaqaa jira immoo eessa walii beellamartan lafti haa bariitu malee. Ayyee dafi qulfii naaf itti. Wardaa lafti abariitu dhiisaa hin mucucaattanii lafa dhooftanii. Dhiisi ammoo itti rakaa eessatti si dhufa? Naziir bakka itti Yaa Naziir tanteeti fuudhi yoo tana dhaabattee rifeensa dhiisi mee rabbi jedhiiti buqqee tana lafti bariitu Naziir keenya rabbi jedhi dhiisi. Wallaa mucucaattanii lafa dhooftanii yaa lafti bariitu. Haadha faatee jechaan boo bakka ammaan tana haadha faatee suma jecha gabbuu bakka. Anumaaf jecha dhiisi wardaati jedhaa. Sanuu wallaa dhiyoo tana dhaabattee rifeensa sanuu iyyuu gammaa iyyuu wal fakkaateen dachaanee fi maal jechuudha wallaahi. Naziir keenya madda margaan si qabee dhiisi. Ayi bakka amma. Akka daftaarii Faatee urjisha urjii koo haadha faatee jechaan jechaan sila amman bakka inni jiru dhaqee. Sanuu ammallee boru jimaata bar sanuu boru guyyaan ammallee jimaata dhiisa dhiisa galgala jimaata wal loltanii addee amma jimaata boru. Bara waliin lolle meeshaa takka ibsaan akka nu deema meeshaa saniin amma bakka makiinaan Meeshaan gisee sanuu joora. waliin asitti kennu tun. Alla haadha faatee rabbii sun Poostaa meeshaa kophee akka nu deema. poostaa Awurooppaadhaa ergu poostaa Awurooppaadhaa ergu. Aboo cubbuu dhiisi Bakka gaa amma yoo waa namaa godhuu barbaadde bakka dhiisa amma gadi. waa namaa godhuu barbaadde Naziir dhaggeeffadhu laal achi hin qaqqabin. Akkuma qaalicha dhiyoon tana qarshii 10,000 eegu agartee mucaa fayyaa hin qabne rabbi raamataa godhuu fi mucaan sunillee inni du'eewu anas jechuudha. Akkuma sanitti yoo waa erguu Areeda barbaadde. akkanaa maaliif hin qabne garuu bar ibsa ibsa. Naziir bara ammaan tana dhaggeeffadhu. Inni erguu bakka sitti taphatu jira naan jee siif hin dhiisa. Sana jechuun kopheen tun lafaa si dhootti gisee mara godhu. Bakka anallee na darartan bakka gamoorraa na gabbaastaniititi anallee na darartan. Si qofaa inni nu dararame. Inni nu gistaan bakka magaazina kophee dhaga gistaan makiina dhaga gistaan shinti beeti dhaga Naziiruu fitinaa ta'e ribar. Amma eessa jirta Naziir? Durri Xaaloonii jira. amma Mana siree seente. Finfinneen jira. No no saaloonii. Finfinneen jira Finfinneen. Ee jechuun mana keessa jirtu amma. No no kushiinaa miti kushiinaan akkanatti fanqanaa gaayis. Garuu kopheen tiyya sitti hin taatu. Haa kiyyaan kun gaamma laal. Sababuu Haadha faatee akkamii ati nagaa? sababuu barbaada kophee tana cufi immoo Jira yaa Naziiroo kiyya akkam jirta lubbuu sila Awwaan namaa atillee fi godha osoo namaa fi hin godha. dhaabbattee hafte anillee osoo hin fuudhin dhaabbanne hafne abaarsa qabnaa laata. Hello. Qaama. Yoo ani bari. Saniin dhugaan ta'e. Nin dhagaa nin dhagaa. Maal jalaa jiru Wayi booda mirqaanee deema. Dubbadhu maal jette haadha Booda faatee? mirqaanee deema dhiisi giffii cufi. Atillee fuudha dhabdee akkana dhaabattee hafte anillee heeruma dhabee dhaabadhee hafne abaarsa qabnaa laata walittuu hirkannuu meesin jedhu. Lakki an Geema jaartiin qaba. ergitanii. Yaa qaba. Inshaallah. Yoo geema Qabi qabi kiyyaa. yaa uuma geema jedhamu kana narraa dhaaba. Naziir kiyya qabi rakkoo qabu sadaqaadha. Yaa ibsisa. Qabi taaptaabiin haa nu deemtu amma seenan. Okay hayyee ani ani waan tokko natti hin ergina. Ani waan Bakka- tokko waan tokko Kophee ergaa fi kophee ergaa fi. Haadha faatee fi Naziir kana biyya laalchifnee. Naziir waan akkanatti hin erginaa jedhee jira gaa'is warri Naziirii kennitan anaa kenna. waan tokko natti hin ergina. Haadha Amata faatee meeqa guutuu tokkoon kasan irraan deebisinaa shi. Amata meeqa guutuu geemni dhorgaa geemni maal egaa hin warraan tana Naziir geema taphattu hin jiru. Laala gaa hin oola Oromoo laala laala nuti wanni naan geema kadhattu maarree maarree hin An geema warraan taphadhee hin beeku. hin oolaala addunyaan tun har'a duniyaa Abadan Naziir abidiin geema Naziir namni Naziir dhugaa rabbi si jala si barree jala Amma geema taphataa jechuudha. Wanni warra geemaa kana qeequuf duraanuu geema taphatuu barbaadete jechuudha. As keessaa hin baane. Ani geema Irra naqaatee jirtu jechuudha. Warra Wallaahi geema aziz. qeexan hootu dhufee haa taphatu Naziiris ta'e abbaa fedhe haa ta'u haa taphatu Naziir geema. anatti beekan dhiiftu ati. Wallaahi wallaahi ani geeman taphadhu. Naziir anatti beekan dhiiftu. Geema beellamaa qabnaaf. Geema beellamaa qabnaa fi haa taphatu jechuudha Naziir. Na waraabadhaa. Geema beellamaa qabnaa fi mucaan kuni yoo rakkoon jiraatte haa taphatu. Wanni inni geemni maarreete akkasii maarreete. Wallahi wallahi Naziir nama rakkoo rakkoo akkasii qabu miti wallahi faamiliin isaa guutuun bataam abtaam. Waardaa rakkoon ta'e beektaa aduma Haadha faatee tiyyaaf. Ee kana kana warda wallahi warda yene buskut dhugaa dubbatti wallahi habiibti. Miliqii waardaa. Inni beekaa waan hin beeku wallahi. Wallahi billahi obboleettiin isaa Akkasii beeka wardaayyee. Ameerikaa keessa jaarri isiidha isii qofa obboleettii Naziir Ameerikaa keessa jirtuun. Fooqii akkam ajaa'ibaa tana fooqii ajaa'ibaa tana asii keessa jaarteen. Ameerikaa keessatti moo? No Naziir dhugaa rabbi dubbachuudhaafi. An diyaasboorota keessaa iyyuu dasna jedha wallaahi. Haadhaaf abbaa isaan argine fi akka itti kaddamu wallaahi. Ummaan isaa silaa agartee ayyoo jechuun. Thank you. Ayyoo bira deemee waan nyaattee qurtu siin seetu ayyoon ummaan isaa. Wallaahi wallaahi ummaan isaa hedduu nama jaalatte hedduu. Inni ma eenyutti beeree gurranyummaa ta'a. Akka si'aatti tiyya. Wallaahi wallaahi. No jechuun inni afaanii waan barbaade haasa'uu danda'a waan barbaade dubbachuu danda'a garuu Ibsa. anammoo Naziiri waan barbaadeef illee yoo jibbe gatima inni bakka abbaa isaatiif ummaa isaa qaddamu saniif irraa quudha Naziiriin. Yaa wallaahi faamilii isaa hedduu takkaanis dhagee jira sun duras nan beeka. Inni Ayyoo nama hedduu kadhamaanii bara wallaahi. Inni gurranyummaa qaba. Gurranyummaa isaa tun eessa piroomaksii zimbiloo qaba. Namni hundi wayi akka tokkotti uumamaaree namni hundi waladdaa bara. Garuu wallaahi Naziir takkaa qabeenya hin qabamaarree hin qabachuu waan hin dhageenye garuu wallaahi. No, never, never. Ani qabeenya hin qabuuti. Ibsaa garuu, ibsaa laal. Haya. Qarshii wanni kee qabda, wannaa ni qabda. Siifin erga, wahiin si Wannaa maal erga. qaba eessaa fuudhe wannaa. Maal ergu deemtaaf waan ibsaa ergu Yoo wanni qabaatte, Yaa wahiin si erga. dhiisi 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 mee tiktokiin nu adaba tiktokiin kaayiroo gisee doolaara argee Miskiinticha Awurooppaa keessa taa'u kana. Miskiinticha Awurooppaa. Tiktokiin nu adaba gisee doolaara argee warra kaayiroo yaa rabbii jettana gootaati. Wallaahi beetee gandii ibsaa faatis miskiinummaan qabanii. Maal jechuun ibsaa? Dhiisi dhiisi waan yoo ta'u. Atummaa wanni natti ergi malee doolaara 1000 siifin ergaa. Miskiinticha kiyya. Maqaa kiyyaan yoo ati doolaara 1000 namaa kennite an maqaa keetiin doolaara 1000 namaa kenna. Akkasumatti waadaa si seena seentaa waadaa. Ammas kanas ga'a. Niin seena garuu hin kijibin. Wallaahi wattirlaa hin kijibu. Hin kijibin. Waan natti kanni. Hin kijibin. Hin kijibu. Kakadhu. Nan kakadha wallaahi wattirlaa. Yoo kakattee wanni jette. Naziir amma ishee sirraa fuudhaan. Yaa. Ibsaanis mana ni kanna. Amman erga. Ana ammas dhufu wallaahi. Hin kijibdu. Hin kijibu. Abadan. Ati qoy OPDO Okay. taate moo Naziir akkamitti doolaara No, harka ani keessatti muudii akkanaa kana bar ama an bar nama biyya Ameerika guddate muudii amma ati asirraa fuutee Anis keetiin bakka amma dooraala Haadha faateeti deemee ergaa. maal jettee? Wallaahi wattirlaa Naziir dhaggeeffadhu. Artistii takkaa jira. Haadha faateeti ergaa hin jenne. Iftuu jedhaniin ciroo jirti. Waardaa gaafa inni Jedhu sila maal godhuutiin doolaara 1000 takkaanii wal walumaa Aboo qoy gaacha albaate gaafa inni doolaara 1000 si kanne innaati Qolme haasani. yoo inni doolaara 1000 Gara si kanne biyyaattiin hin galchitan qoy. qoy waardaa maaliif hin haadha faatee maal irraa callifne si iftuu Mee callisaa haa dubbatu. Artist iftuun beektaa tamiilan qabdi kan ciroo jirtu san Mee haa inni dubbatu. doolaara 1000 tana si kanne anis doolaara 1000 akkasii irratti hidha ayetin 2000 itti kannita 1000 tana irraa fuudhi wallaahi watarlaa eenyuuf kannita artistii iftuu saniif kannita jechuudha tamiilan qabne ta ciroo jiraattu san. Okay. Ana kan itaanin dhufa. An Naziiriin Itoophiyaa jiraachuu hin shakka. Okay. Ifaan Eenyu artistii iftuun eenyu? Iftuu Mahammad maal goota reeti artistii Iftuu Mahammad. Jetti. Haya. Tinkas. Okay. Maal taate? Maal taate? Thank you bareedduu. Miila qabdu. Yaa. Artistii Iftuu Mahammad. Eenyu injifate haadha faatee anaa fi sii moo eenyu? Lubbuun nutu injifate gaa nutu injifate maal taate ati 400 fi 300 injifannee bar goota koo maal taate gootaa waliin jira akkamitti mooyama? Dubbii as qayyee Warra takkaa taphadheen Argitu bara win win I don't know. loss jechuudha. Ibn. Ibsaa dooraala agarsiisuu ani san mana Lubbuun injifamtee bar. Ibsaa dubbadhu. Sirraa itti agarsiisuu dooraala. Doolaaraa miti yuuroon baasee agarsiisaa taate maallaqa asirratti babaasu tiimte mara koonta nutti ta'uu jirtu waan amma waliin jenne san hojii akka waliin jenne miskiinni nu duudha miskiinni nu duudha milkaa'uu qaba waaf darageesse. Okay, amma bakka dhugatti jechaa deebinu Naziir dhufee sirraa fuudhu. An masjidaaf hin kenna malee wanniidhaaf hin kennu. Yoon Haya masgiida bubbee tokko jira masgiida bubbee Masgiida ganda keenya kana masgiida jaaramu jiru ganaan Ati siima qoy ibsaatiin kuni ati eenyu kana ajajju qoyete who the hell are you to command me in the first place? Dooraalli sun meeqa? Tell me Okay, that. dooraalli Goota koo ingiliffii yoo itti fayyadu qofa kan itti fayyadne itti cabsu. Dooraalli kumni takka meeqa Who the ibsa? hell are you to command? Kuma lama nan Ani kannaa. ijoollee ati asirratti asii akkana daansii taphachiistu taniin si fakkaadha ibsaan. Yoo Naziir akkanaa miti ree waan takka yoo waliin goone jenne godhuu hin danda'aadha bara. Oi, Waan ati godhuu ani dandeessu. ijoollee Addunyaa ati tanarra asirra yaastee daansii taphachiistuuf Dooraalee meeqa? taphachiistu akkasiin si fakkaadhaa miti. Dooraalee meeqa isaa qabda? Waan takka godhu. Niiraa kee jabeeffadhu Na bakka. gaafachuu hin dandeessu. Niiraa kee jabeeffadhu. Bakka jabeeffadhu niiraa kee. Dhiisi niiraa nu garsiisaan oolu waan namaan goone ija namaa Na gaafachuu hin dandeessu. nutis dhabneeti miti beekadhu gayyaamneeti akka fedhetti asirratti yoo dhangalaafne ija miskiina miskiina Dhagee, dhagee, dhagee. Awurooppaa, qoy, qoy, Awurooppaa eegada itti amata meeqa ibsaati? Kuma 12. Baatii jahaa. Baatii 12. turistii fin dhufee turistummaa kana gofta biyyatti walitti deebina. What? Baatii jaha. Boo turistummaa maali miti? Turistii mana keessa teessee TikTok haasoftuun dhageenye turistiin gabbaatee waa lallaaltiiti. Maali? Ibsaa mee guyyaa tokko ala gabbahiiti viidiyoo waraabiiti halkanati wanni. Dooraalee dhibbi takka meeqa ibsa? Doolaarri dhibbi takka moo kumni takka? Dooraalee dhibbi takka maallaqa biyya keenyaa meeqa ta'a? Dhibbi takka Itoophiyaa 12,000 wayi. 13,000. Okay, meeqa ati maallaqa sanii saabii qarshii meeqa dooraalee meeqa harkaa qabda mee? Naziir doolaara meeqa meeshaa? No, privacy. Naziir mucaa Baankii kiyya laaluu hin mucaa dandeessan. xiqqaa sanaan gargaaru. Baankii kiyya laayisuu hin dandeessan. Maallaqa kiyya control godhuu hin dandeessan. Maaltu ol baafta ree? Wanni maallaqa ol baaftu maali? Eda maallaqa lakkaa bulle nuti. Doolaara kuma kuma doolaara dhibba dhibbaa tana. Anaatu ol baasa. Manaa baame. Dooraalee. Ulfi namaa fiddu. Waan takka Manaa baame koita. Okay. Aboo Naziir kana kan yaa fi qaalichuma. Ifiin taatu namaan taatu waan namaan taane sirraa kanan godhatin. An fide abbaa Naziir olaa buuta. Wardaa dhiiseeti lakkiin dhiisonis dooraalee ol hin baasuu deema. Please. Waan Tap tap godhaa. Haadha faaxeetiif tap tap godhaa. Haadha tap haadha faaxeetiif tap tap godhaa maallaqa. Wardi ammaa ati har'a isaa waliin naqawee galtee isa maali? Maal jechuudha gaa? Ara wallahi yoomni xiqqoo jiran bar dooraaluma saniin anis garsiisuu deemani. Yoo ati Nagarsiisi. dhaggeeffadhu yoo ati dheeyitee shintibeetii nu garsiifte shintibeetii si garsiifamte. Wanni ati rakkoo takka hin jirtu. Waan ati gootu hin Shinti beetii maaliif hin dhaqaasin taa'u jira bedroomii kiyya keessa maaliin godha hoo shintibeetii keessa taa'eetiin Ameerikaa laalu jira CNN irratti shintibeetii maaliin godha? Maaltu afeeree Maaliin takka godha wanni hafe hin jirtu? shintibeetiidha shintibeetii bartee mi'ati. Tiituu Wanni ati shintibeetii keessa barte waan biraati. Qaalichi kun mara waan Waan dhala maqaa shintibeetii keessa godhuu bartee asirratti godhinaan jette. Maal ati shintibeetii godhinaan maaliin godha maal bitaanii keessa? Ati makiinatti gabbaate Naziir Nyaata taphatan godha. kophee nutti ol guurte oduma nuti teenyu si galee maallaqa nutti ol guurte. Baajaajiin hin deemuu siin jechuufi bara. Shintibeetii baajaajiin hin deemuu siin Oduma jechuufi. kursii kanarra taa'u waa meeqa lafaa kaatee ol guurte maaltu akka si rakkeedha baramu ganaa shintibeetii illee dheeytaa shintibeetii Jechuun qopheessitaa. siifin erga garaana nyaatte garaana nyaatte. Maaliif waan nama Garaana garaa nyaatte. nyaadhaman? Wallahi garaana nyaatta. Warabbal kaaba garaana nyaatta. Guys guys wallahi Naziir. Wallahi wallahi namni Awurooppaa jiraatu garaana nyaata dhiifama naa godhiiti. Garaas nyaate erga. Garaana nyaata wallahi waqasama. Aboo namni garaas nyaatu rakkataan ka biyya keessaa daabboo naa bite hoggoo ati firaankoo dheeyte akkatti akkatti. Lakki lakki habiyyaa kun bar. Kijiba kijiba Habiyyaa irra jaan amma nan beeka. Stress hin qabu. Stress hin qabu dhaga'igaa ibsishaa Waan dhaga'igaa. daawwani sun numa Jechuun anallee daabboo gisaallee hin jiru. Wallahi guuttee guuttee ibsa guuttee anuu anuu gizee gizee irraa deemaan jaan guuttee jirte kanatti nama bar. Nama sadii isaa waa Dildila godhu jala rafaa bar ilmi namaa Afaan bana, Awurooppaa afaan bana keessatti isheen. dildila jala rafaa. Hin taanu faa. Dildila jala rafaa bar Awurooppaa keessatti ilmi namaa maal taate? Yoo waraqata hin Dildila qabaanne. jala stressaa fi depressioniin Ijoollee ganda keessanitti hiyyeessi biyya ofii biyya ofiititti rakkatus cinqii san hin qabu. Inumaa hin qaban sirriitti abdaa godha. Cinqiin akka biyya Awurooppaa jirtu addunyaa tanarra Amma hin jirtu. Awurooppaa Hin dhaqxee kijibin yaa. kaa. I know it. Ani Xaaliyaan ture. Amma Awurooppaa kore Ibsi shaana dhagee kaaboo. warda Room warda arraan tana mootummaa walitti dhaqeetiin jira. Milaanoo dhaqeetiin jira. Wallahi. Parmaa dhaqeetiin jira. ibsa. England, Walitti yaana oduu booda wal arrabsinee booda. British dhaqeetiin jira. Waa hedduu arkeetiin jira bara Naziir akka. bakka nagaatti ishee hoggoo fayyite wal agarra ishee rabbi si haa fayyisu. Walaa du'aan si. Deeb ibsa kootu deeb ibsa limmoo. Bakka wal Samaatu si aarsa Maano hoggaa dubbii dubbadhu. tuttee haatee eessa fidda biyya fiigate sarsur. Aboo Naziirraa dhaggeeffadhu yoo nama gargaaruuf eeti as keessa uummanni Arsii guutee jira hiriira galaniiti gargaareen. Inshallah maan Nasiir Arsii bichaa gargaaramoo Arsii bichatu hiyyeessa jira Arsii gargaare asirra guutaniiran hiriira galanii gizee jettati keer inshallah. Maaliif Adaamaan baadhaa? Anyways, Yoo ta'e yoo ta'e Adaamaa nagaa keessa naa jira dhaati. Oromoo kutaa 11 irraa bahee Jimma irraa bahee kunoo Iluu irraa bahee eessa irraa bahee Adaamaa keessatti kadhata. Adaamaa jiraatu. Maali Naziir ni beeka haadha faatee Eegalta waan Onnoo keessa. ijaarratetu jira maal jechuudha Yeroo inshallah. keessa ani Arsiin maali? Arsiin Ani ati Arsii qofa Arsiidha nutis Arsiidha maal ooltu? No jechuun uummanni Arsii jettee bar. Of course namni magaalaa kanatti dhiyaatutti rakkataan dhufee dhufa. Amma fakkeenyaaf rakkataan magaalaa Aadaa Ciroo. Arsii bicha Adaamaa keessa jiraata inshallah. Of course magaalaa Ciroo keessa rakkataan jiru rakkataa Harargee qofaa dhufee kabaajaa keessa jiru rakkataa. Qaamni achiroo keessa Harargee Okay, amma bira kutaa waan kanaa waan Dhageeffadhu yaa isa dhagaye. Dhaabi waan kana mati nama Na wajjin. dhageeffadhu maa Waan dhaabaa namni siin jedhe dhaabi bas khalaas ni gaadhi. Nagaa keessa bulaa. Keer inshallah. Ani Okay, bira kutaa iyyee. Dubbii maanootu qaaqa dhaabii maaliif dhaboonni dhaabuuf inshallah. Meeqoo Harargeen maal taatee jira? Dhageeffadhu Adaamaa fi Finfinneen keessa magaalaa gurguddoo Oromiyaan qabdu waan ta'eef rakkataa kutaa 11 keessa wal gahe. Akkuma Arsii keessa beelayaanis rakkataanis jiru Jimma keessas Harargee keessas Wollo keessas Wallagga keessas jira. Waaqa Arsii bichaa jedhamee miti jechuudha. Si galaa miti? Ayyee ayyee ni Kanaaf kataane. Arsiin akkasitti Okay, hiriira yaatee ni kataane dhiifama haadha faatee ni kataane dhiifama bakka afaan tunu mucaate okay okay. Bakka na jirti. Inni gaafadha dhaabbadhu Bar Naziir. ibsaan ni jarjara haadha faatee dhagaye mucaan kun ni jarjara ni jarjarta ibsa hin jarjartu ati. Wallaahi Hin jarjartu. sirran jarjar wallaahi lazim sirran jarjar. Ati bar innaama jarjarsaa bar darsa mana keessaa waliin dha'u jirta wallaahi lazim wallaahi lazim. Ayyee Naziir amma naafeetii boru. Ambar ambar. Kootu Harargee fi sadaqaa kanneeniiti Arsii fi sadaqaa kanneenee viidiyoo daleenaa kootu karaa gabaabduu. Innaan isiniifuyyuu hin geenne isinuu isinii haa geettu mee isinii geetteetin inshallah Haa yaada faatee ni ragaxamtaara haa immoo gaalli. Dhageeffadhu ibsaa isinii Haa fi wala qaalli ni ragaxamtaara dhageeffadha. Jarri kun lameen biyya keessa hojii jira haa immoo haa Miskiinaaf yoo qarshii 1000 kannan Mee namni 50,000 galcheef jira isin lamaan keessa isiniifuu hin genne dura ufuu dabbaraa deemaati. Keer inshallah gandatti taruun dura ufuu Naziir dabbaraa dhufee maallaqas gubbarra si garsiifatu jira bar Naziir Naziir loole kaanati Abba alaal wardaatis qabeenya qabdaami Naziiris qabeenya Qabeenyaan qabda. hin Guutama qabu, deengaddaa san deemaati 50,000 50 akkaawuntii irra galcha kan Oromoo kun namni hundi poostii godhaa jiru. Naziirtu dhufee dooraala nu barsiisu jira nuti aan miskiin hin Eeyyuu qabu. atillee jechuudha koottu Harargee gargaarraa koottu Arsii gargaarraa irra Harargee fi Arsiin rabbiin qabdi. Deemaati ofii keessa nuuf dabbara jiraadhaa isin lachuuyyuu. Bakka waardaa dhaggeeffadhu. Akkana jechuurra siifi Naziir illee koottaatii Adaamaa keessa walitti bu'aatii mommadoo tokko barbaaddatii haadha faatatti fuudha. Egaa kana didde haati faate. Us jedhe ati ati us jedhe sarsuura ati us jedhe us jedhe muta ati muta muta dubbiin tuttuqini us. Dardara tokko laalati laalati jabaa tokko laalati. Haadha faatee nuti bara akka Naziiritti gabbaanee kophee fi maallaqaa fi waan qabnu nu laalaa jettee Maa garsiiftu. yoo barbaade Naziir paantii ofii garsiisuu danda'a sun biizinasa isaati. Yoo barbaade Naziir Waan paantii ofii garsiisuu danda'a. Naziir akkam godhe jettee ati tartee waan biraa godhuu Haadha faatee nurraa deeman mana. Jaaladha si kabaja. Waardaa bahi kootu ammaan tana mas rabshaa booda laal. Rabshaan beektaa miti. No, wallahi osoo na arrabsite iyyuu arrabsu ani wardaan ni No, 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 walitti na arrabsina. Demaa gowwaadhaani. Wardaa Dubbiidhaan si morma malee jechaan morma malee an nama nama arrabsu miti na arrabsullee. Kootu ammaan booda ammas ibsaa walitti direetanii kootu waan namatti ijoo dhageeti. Ana amma arrabsu rabshaan akkam danda'u. Maan dhiyoon tanas muniira walitti dirtettanii miti. Bahi jeen miyyoo sanii deemati. Baa jaani bakka. Inti? Maanuma qoy gisee mara bakka nan dhaabbatu tana walitti walitti diraatan qoy maa wal nyaata qoy nama halkin.